semaja lecu rufa bohar siti. Kam jirtan ka bajamtuta da wato ta kenya sagan ta khisu ma turbani tan mata dure shi fi da tin turbani ti hal to ku ma khisin gen tan arra ka banne di hanne cirra halu ma kanan ga arras nama abba ka benya huji wan to lol tumati fi mi so ma gara gara rat hirma chun ga matti as magala dire da wada ter ka man waita ma nama mana barno ta star ka to kofa ya dannu ali birada ijannani ter kamu abata sanitin wa hunde sponsor guru dan nama jaranida nama kana jinga turti tasifna engineer nagara duguma da as tinu arkamani akum wali gala tuga engineer bagana gan dufta dufta amen bagana gan leda me jil qabarati ga kuman ka sa da ture nama huji heddu dan be kamu artisto ta khenya warrin da dabanille gargaru dan sanin gamatis ga kuman sensor ta khasa wai du dan be kamtani jil qabame dire da kamit ta garta Anje Dredoa episode af Bayul Fata Dredoa ni biya jalalati biya jalala guran agaturre amagaru ija Kenya nagarre biya ogensas dargagensas jalala dubat wante fi Dredoa biya jalala ta ushe praktikali keset an amnecha kanati Dredoa ni wan Dredoa is my second home jadi nani ndom barise social media rat dari daga ime jil kabar rahaf no engineer nagara duguma da enyu isa dalatan isa gudde ani nagara duguma jadama abaki yebbo duguma guta ma fi hada ki yade babur korra as magala ambo dur ana ambo kan jadamo nanu diki yo kan wadde sa diki yada mutu dalade abanki ya bersih sada abanki ya bersih sawantif nanu ana nu mambo sana kes olinga deme bersih sawantif magala ganda ganda badia diki dalade achi mana baru musa kiba akan jada muti abanki ya chi dalade tera ture achi tiba dalade magala ambotimo manabanu sarakala mafaki yawaradde akasuma simo university amboti tumure anikan alde magala ambote cha akuma bekamu ga artist ali birada artist kenya hangafa dr khabaja artist ali birada weita lubu dan turanga huji baye da hawasa kenya hojetani hatu garu duan ega gergeru rabanga bulani tijirani Huji gafalu bud anturan gel kaban tu jiraga huji insan huji mana bernota ti mana bernota sirka to kufai janani ti bertota halat tingkar kara turani tu jir amma mana bernota sirka to kufa artis ali berasan namni hari om sud abata engineer negara guma ta huda beina kana huji gel kabate mi akoli gala tu jin mal rater kamti huji sana huji cuho namni sinjina abate namni sinjina kara ujirate mi kana rati tu kuhaso ino Ali Birrani artisti ku famiti ambasada barnotati Ali Birra jechan artisti ku famiti qabsa gamis Ali Birrani artisti ku famiti wa hunde ke akata sa ujif gara harar dufe ujif gara harar dufe yeroni jirutti magara dirdawat Wagato kofa yadanno artisti kabajama kenya tuasiti kabajama ture rioni kenya hedun garafin finera artistoni hedun garafin finera fanias juru akasa sairo wali bilbilu diredoa jirra yadani isan argu daf gara diredoa dufe gara diredoa yiro dufu wantani arge wana dadi chad malif uman diredoa dargagesi diredoa simannani no gode ilal chinni oromo marati kabu malakate wan no gar sisef akuma ta sata e wagato kofa artisti kenya qali kabajama jara wantef asitti bakkanu tamma mana barnusa jara jiru kanatti
artistin keenya ambassadora barnota de kuma sinjede yoro lubbun jirutti mana barnota kana ofisa ati dabe ijolle mana barnota sanati baratanif daftara rakase wantoto tokko akkanni gocha turefi wanta garagara dagenye tuma garsana imallecha yoro garsana imallu wanti dagenye fi wancha chitti demne agarremmo wana waladate echa malifi ba ina baratora darakante dareen barnotarre hankina kakam ubanne baratoni murtaye muka jalata ane kasam baratan malifi nanun sanano ho awantef muka jalata ane akabaracha jiran kana kana ubanne sanara kane akada bata kinyat initiative fudanne manabarunsa artisti ali kenya jal kabe kana dabanni kenya initiative fudate deggarsa tokko male kutawole afan baratota alataan kana standardisa kanegi ijarre baratota sanaf kenu dafu wadagalle wadagalu kufaton tani wanti barabe male biye kana keset wadane ro dungalama wadan sunimmo garawjiti hikamunsa baye gafecha agam buranta agam buran sun ojijal kamunsa baye gafecha saba kanatif akuma si wadagallen debine finfinet debine management abata kenya wajin dubanne management abata kenya wajin ekka dubanne boda mana barunsa kana yero gababa ke tumurre ummata kana afkenu qabna jenne murte sinicha kana af bajeta abata kenya ra bajeta basne kore tokko damne gara dire dawa tergine torbellaman daga buura kenya mana barunsa egal sinicha mana barunsa egal sinne mana barunsa wada galisan Edetu murre bode darin dabalata kabar bajis amma suwanne darin dabalata akasuma semmo kuta istafi barsisutare kan ankina ka kaburre ubanne isakana siti daballe amma already ujin satu murame oji installation ifi oji ibsa galchuf balbala galchu qofata fechat oji sa oji structure isa manabaru sa hundu masatu murre jirrecha kanatif yero gababa keset ji akan ngune keset umre jiar fu keset timmo e bisivne baratoni akka garasana ti darban ngona acha kan kana ra darbe mali yeron ti waye dabata kana yokani mo manabaru sa kana social media rat baye demni daga ke nye yero jennu akka ta sate social media ni ro amma kana safisan gurab ummatabu awantef hriyonni kenya biya larre jiralre agani nuller machu qabna yechudan mana barnu sana satellite fi plasma akabara temperature sun wada galani yero gababa keset hriyonni kenya qalin biya larra dufani satellite mana barnu sana difa galchenre wada galani yirocha yero gababa keset satellite fi plasma mana barnu sana sana fingalecha kare yero jenu mali inu alata shawayotane Shawati kofa ton tane bakka dim hundumati yo jenne jalale dangang kabdu kan to kono god oromma kenya wante saba kanatif dren biya jalalati biya leftishis namnishis polisnis ogansis jalab swante funimmo warren kani fakenya ta wante fi saba kanatif abanni kenya initiative fudate mana barumsa ali birra amman kana tumure tumurarati ga hujile artistota kanya warrel bunjiranille halatin gargarta jiranitu gargara jiranitu mulata me artistota kanya warren buleyi asitar kaman deite halatin dawate fi halatin jajjabe sitetu dagem jira kanani sol kabate me artistota kanya halat gargaru qaysati maltu jira artistota buleyi arfan kallo warrayro rakko warra yero afan romo dubbachun radio capsa jedame yero lebsa musana warren turan isan kana le demne mana sani demne yero agar inuis ida nami nugava tu jirai jedani gammachun ti dagame isa wajin sena kale sa san dabarsan walin an amne sena mal ke sa kada barsan nuimmo fundrati mal gochu kabnu kallatire nu kennani barumsa nu kennani
ebanu kennani duanu godani isa wajjinin gammachu adda da barsine yero gababa kisitimo wala garre wajjin shubbisu daf bellema kabanne da banaycha gamuji tolol tumatinis wahid dula qabda gamasa chitar kanfachu yandura yerontu yero somanati somanni barana amanti leminu bikata kadufe kana wal qabate mi dam sagababa ega mal sifakade wanti ba yeni barame tokomali wanti ba ye jibi famu kaburre akadir dawati yero ba ye nagara kantibani kenya dre kabajamo bo kadir juar yero ayana kristana bahanit tabot ga gesu warren kanisimo yero sanatimo warre amanti muslima banit bakatabonni bulu kulkullesu yero amanti protestanti jurus saganta garagara hingodu amanti kan dumfat amanti kan namota kamiyu namni amanti dumfa mata sakam garu takku kan nugodu mali oruma kenyecha sabba kanati fi inuille yero kanati yero amanti kristana fi muslima walrabu ejuru kanat baga geesani jenneni amanti ordofi kan muslima reyo ta ubanelle garu sirnichi kenya wantef ubulan kenya wantef ubulan muslima mo kan walitin dumu roma kenya wantef inui isawo jintani baga geesani jenneni yero braso angonicha fakije to konsigas yero hunduma aniji trol tumarati bainer madacha uji tolorol tumarati irmachuni Trolltumman nuif dirka matun tani kenar. Trolltumma holuf kesi ke yosi ka kasi bale wan kabenya kab duf kofa kenita mit. Kenuf kesi ke banamata wukab. Ani bakkan al etti karale heddu dandi badia umata anam botif dandi wulitit insa badia bakkamutumman gaun dending. Barako kes heddu Umat akan apa jadi jero? Karena yeron jero mal. Rakun umat sana nuti umat sana kiesa banewantev. Umat nu bersihse nu wajir rakate nu gudise kanammo degarun dirka makinya aja. Sabab kanatif umat anambo gurun shawalitat umat gurun mashalat shawalitate tokke kutai keseti umat ana tokke kutai kesa wajir agadif oli jadamu dandi badiya kan bakka mootummaan hin qaqqabne keessallee hojjechaa turre as geenye jecha. Kana miti. Artistoonni keenya immoo qabsoo Oromoo keessatti namni aarsaan kaffalee hin jiru. Maatiin kan namni irraa wareegamee hin jiru. Tokko tokko ni ilaalle maatii nama kamiyyuu keessaa namni wareegamee jira. Wareegama ta'uun ta'an immoo sirnoota darban keessatti namni keenya hedduu maqaa Oromummaatiin miidhamaa ture. Maka orang mati wan mit amatur ev. Maka orang mati tapi lans te leta fami wan area amatur tevi. Artistoni kenya reka benyo rochun dan denye cha. Namu ta kenya f umma ta kenya f waria ta ani of kenani sagale sani tin. Akana ma matari yesi to kusut. Artistin romo akata kana din romo kap sa turi cha. So sana kiesati Rakkinoonni sirna darbanii dhiibbaa uummata keenya irraan gahaa tureef artistoonni keenya baay'inaan jechaadha qabeenya hin qaban jechaadha. So sababa kanaatiif artistoonni yeroo bara rakkoo keessa turan immoo kan akka artistii keenya kabajaa Alii Birraa akkuma kanaa Daawoo, Alii Daawoo kan illee jiru. Sababa kanaatiif inni hundu barre ammomna kenyatin gargara turrecha sababa kanati fi kuni kan gonu fi mo dirqaba wan qabnu fi dirqabni mo oromada kanati akas gucha turrecha akumo ligala tiga me tumurara tiga engineer nagara ugumada isin nama abba qabenyati sadarka khana ragun ka bo abahi heddu qabachun isin bekama akumo ligala tume Hala kabata mamma tinis bijetenya khisa hujir abduma hidu hidu atujira dirga gesa kenya
ilaalchaniin dandeeyaa san cimsatee akka fuuldura tarkaanfatu muuxannoon isin dargaggeessa keenyaaf dabarsitan maal fakkaata? Adeemsa kana keessatti sadarkaa kanarra gahuu keessaniif namni isin galateeffate yoo jiraate carraan isin eeganna? Galatoomi oolredii wanta kaasite waa guddaadha. Iccitiin milkaa'inaa jabaataniiru jechuudha. Iyyummaa moo'achuuf jabaattee hojjechuun dirqamadha. Kana yeroo jedhu maali? Akkuma silasii kaase abbaan kiyya barsiisaadha akkuma isin jedhe. Yeroo abbaan kiyya lubbuun jirutti amma lubbuun hin jiru biyyoota garaagaraa deemee hojjechaa ture. Ani mana mootummaa osoo hin taane dhaabbata miti mootummaan hojjechaa ture waan ta'eef jecha. Abbaan kiyya Weenaan jedha. Maallaan jedhaa? Yoo jabaattee hojjette namni jabaatee hojjete namni cimee hojjete waan yaade bira ni ga'a. Kanaatiif waan yaade bira ga'uudhaaf akka farda gaarii fuuldura kee qofa laalii naan jechaa ture. Kana yeroo isin jedhu maali? Rakkinoota hedduu jireenya keenya keessatti rakkinoota hedduu dabarsanii jira. Darara hedduun dura qaqqabee jira. Hidhaan dura qaqqabee jira. Ajjeechaan ajjeechaa garaagaraan dura qaqqabee jira. Maaliif kana waan Oromummaa taaneef saamichi garaagaraa bara sirnoota darban keessa dura qaqqabee jira. Ammallee wantoonni salphaatti dhufu hin jiru. Yeroo amma biizinasii yookaan immoo hojii biizinasii hojjechuu jechaan afaan leencaa keessa foon fuudhu jecha. Afaan leencaa keessa foon fuudhuun akka ulfaatu bare. Sababa kanaatiif dargaggoonni keenya bitaaf mirga keenyaan arangamaan nu marsee jira. Arangamaan nu marse kana immoo toftaadhaan keessa darbuu qabna jechaadha. Wantoota kaleessa irraa barannee isa boruutti immoo karoorsinee yoo fuuldatti harkaanfanne inuma injifachaa deemna jechaadha. Kana yeroo isin jedhu maal? Arangamaan garaagaraa dhabaman malee. Maaliif biyyi kun waggaa hedduutiif sirna bittaa nama biraa harka turte waan ta'eef namni keenya amma abbaan qabeenyaa jedhamee waamamu kunillee hiddi gadi fagaanne jecha ganaa gubbaa jira. Hiddi gadi fageessuuf immoo yeroo hundumaa kunuunsuun barbaachisaadha jecha. Sababa kanaatiif biizinasiin akkaataa kanaatiif. Biizinasii jechaan waan salphaa miti. Fakkeenyaaf hanqaaquu tokko yoo kunuunsitee seeraan kunuunsitee jette cuucii irraa argatte. Cuuciin sun hanqaaquu hedduu sii fiddi jecha. Yoo seeraan hin qabanne ta'e yoo seera kaabuu yoo hin cabe jecha yoo cabe yoo hin bada jecha. Amma akkaataa kanaatiin biizinasii xiqqoo qabnu kan fakkeenya tokko isitti maali? Magaalaa Finfinnee irratti hojii tola ooltummaa hedduu hojjedhee jiraata. Paarkii kaaree 1800 ijaare uummata kiyyaaf uummanni kiyyatti fayyadamaa jira. Bakka paarkii sana ijaaratti namni keenya baay'inaan waan fayyadamuuf taappellaa biraan nuti kennamu sana garuu dhaga'uu hin qabnu jecha. Sana dhaga'uu hin qabnu. Yeroo muummichi ministeeraa keenya waa'ee gabataa laa agar jedhee yeroo inni jedhu daabboo faabrikaa guddaa lama Finfinnee keessatti ijaarree jira jechuudha. Maaliif qajeelfama mootummaan deemu baasu sana jala deemtee qajeelfama sana keessarree yeroo hojii hojjechaa deemtu namni kee fayyadamaa deemaa jechuudha. Sababa kanaatiif sirnoonni immoo nutu bocata jechuudha. Sirna yoo jabeessinee qabanne. Sirna sana keessa fayyadamaa deemna jechaadha. Sirni namoota alagaa harka ture waan ta'eef sirni reefu gara keenyatti darbe. Sirni kun lafa hin qabadde. Sirna kana immoo lafa qabsiisuun immoo gahee namoota keenya hundumaati. Sirnichi yoo gadi qabsiisaa deemne Oromoon bal'aadha waan ta'eef sirnichi baay'inaan kan fayyadamaa deemu saba bal'aati jechaadha. Sababa kanaatiif uummanni keenya hedduu illee amma biizinasii keessa hin jiru tasgabbii barbaachisa, obsa barbaachisa, xiiqii barbaachisa, murannoo barbaachisa. Yoo dallansuudhaan deemte akkuma sila waa'ee hanqaaquu sana sii kaaseeti. Sababa kanaatiif dargaggoonni keenyallee obsaaf tasgabbii qabaatanii hojii otoo hin tuffatiin hojii liistiroo irraa ka'anii hojii konkolaataa miicuu irraa ka'anii akkasumatti biizinasiin akkuma nama barataa kutaa tokko lama sadii afur lakkaa'utti biizinasii xiqqaa irraa lakkaa'aa deemta jechaadha. Saba kana godhamee hundumtuu seeviingii baratee yoo deeme. Jijjiiramni guyyaadhaan agarsiisaa deemta jechaadha. Jijjiiramni guyyaadhaan agarsiisaa deemtu immoo sirriitti bu'aa uumaa deema.
wanti sirratti bu'aawumaa deemu sun immoo namoota kaaniif barumsa ta'aa deemaa jechaadha. Saba kanaatiif sirna keenya eeggachaa wal dhabdee jidduu keenya immoo jaarsaan sirna gadaatiin ilaalaa otoo alatti wal hin baasiin otoo wal alatti baastee wal hin komatiin walumatti taatee icitii kee eeggatte inni guddaan maali? Yeroo ammaa kan nu barbaachisu miti icitiidha. Yeroo sirni wayyaana biyya kana bulchaa ture keessatti wanta isaan gochaa turan keessaa inni guddaan icitii isaan eeggatu ture. Icitii eeggachuun immoo waan hundumaaf milkaa'inadha. Waan isaan gochaa turan, biyya isaan saamaa turan, waan isaan akkaataa isaan qajeelfama isaan baasaa turan warreen paartilee wajjin jiran irra hin beekan jechaadha. Sababa kanaatiif immoo yeroo kanatti immoo sabni keenya kanarraa dammaqee icitii isaa eeggatee, sirna isaa eeggatee, hooggansa isaa wajjin mari'atee, kan rakkoo qabu immoo jaarsatti immoo soororfachaa, jallaa keenya qajeelfachaa, warroota buleeyyii irraa immoo barumsa fudhachaa yoo deemne wanti nuti milkoofneef hin jiru. Sababa kanaatiif icitii milkaa'inaa jabaataniiru jechuudha jechuun barbaada. Kana keessatti Dirre Dawaa irratti yeroo nuti Dirre Dawaa dhufne namoonni nuti galateeffachuu barbaadna. Fuwaa Dahaammee, Abdii Ibraahim yookaan immoo Siitii Booy, akkuma kana immoo Sharmarkee Adam, Asan Abdii, jarreen kun akka nuti Dirre Dawaa barree, akka nuti Dirre Dawaa keessatti nu bichaa miti hiriyoonni keenya irree akka dhufanii Dirre Dawaa ilaalan, namoonni garaagaraa akka dhufanii Dirre Dawaa ilaalan waan gochaa jiraniif jarri kun ambaasaddarota Dirre Dawaati waan ta'eef baay'ee isaan galateeffachuu barbaada. Xumureera ulfaadha galatooma isin jechuu barbaada. Egaa injiinar akkuma waliigalaatti wanni kaafne waan bal'aadha. Akka tasaa hojiidhaaf iddoo jirtutti asii sirkannee si dubbifne wanni akka waliigalaa qopheeffanne sagantaan keessummaa torbaanii keenya tana fakkaatti isinis gaa nuti wayite isinii bilbilu nu fayyamtanii yeroo bikka isinitti ballamnetti yeroodhaan nu dursitanii nu argamu keessaniif gaa maqaa dhaabbata soqqunumti bulchaa Dirre Dawaadhaatiin anis akka qophee isaatti anis maamayyuu sun dhuunfattis hedduun si galateeffadha. Yeroo biraattis akka nama wal garree gaafa mana barnootaa eebbiftanis kan wal garree haasofnu ta'a. Galatoomis hin jenne. Galatooma. Galatooma.